السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشان عركفونا ورونا من تابر الله كواقع فتاة إسلام هندي كيسنو بقى جرات تانيش نينجرا حتى مالي بجرجرة ويفين جرجرة كان لكن هارون بنت لايك شير سبسكرايب ناقودا نمن برانكي قولوا ديما إنهم برانكي قولوا ديما جارتي تي إنه تبرانكي ناقود قود نياسيت مال جتاك برانكي قود والجمال لال وفافوت تمو كان يسنيب ستا نفانا ترى ولا ini len sen duratti kagalgala walina so me sammane rangistu sen le garo kama tinagami Allah alhamdulillah takam bayan kiya nagaha bitonna kiyani kiya ke naga kiya naga magana nata dabar kiya wajiro kan mambakka kiya ita kun kiya bicha wirti mal ka ta kiya bicha kuni ya mune makan humman niti ya mu danda yokin edi yokin ede umaka fu danda okay njalatta isa mu makan sa isa hin jalatta makan sallen jalatta ma shi fakata yau na da to wani jala ne shi fakata awan jalatta na fakata كجالت تقب ما بدنا نقيم وريا كان ما وري سيتا نجالت ما كجبت بدنا نقول جالة لهي ساتي مرتاويتي ما الملي جالة لك مرتاو النير ملي إذا بدنا نقيم جالة لإسافي وانتي جالة لا إسا إبسا منجر جالة لكو ونكي كيس ملي كإسان جالة شوكبو isa bira dhaqee jibbuu danda'a isa bira dhaqee jaalachuu danda'a macheem jaalachuun isa bira dhaquudhaa miti dammoo ka isa bira fiduun na dhoorge jibbaa osoo hin taane yaa wanjiraa meeree namni waa wayitis yaadne yookiin kaayyoon koodifa isaa hamdiilaa tokko ta'eeti malee innillee jibbee bira na fiduu hin dhabne anillee isa jibbee isa bira fiduu dhaquu hin dhabne akkasitti yaadin maa sara biyya beektaa jechuun biyyattuu beektan isa moo kiyyaa gaadha jaallanaa fidde gubbaa gadi akka mul'aana isa jechuun ana jechuun biyyattuu waa si gaafachuu fi si jaaladhanaan jedhe inni moo yaadaa isin lamaa wal jaalattanii isillee si jaaladhaa isilleen jaaladhaa shabdaa si jaaladhaa naan jedhe ati waliin na jaalatta jaalatu kaa jaalala jechuun baree hin jiraame anillee si jaaladhaa bara kuma inni si jaalatu jaalala jechuun jaalala obbolummaa si jaalata malee macheem jaalala akka ana buusee bakka kiyya si jaalachuu hin danda'u. Maasillee haa jaalatu anallee haa jaalatu ani inni na jaalate anoo jaaladhe maal rakkoo qaba. Yoo jaalattu kana jaalalli bifa hedduun jira bar jaalalli tokko kan obbolummaatu jira. Jaalalli tokko kan jaarsaaf jaartiitu jira jaalalli. Akkama obbolummaa san jaaladha. Inni garuu sirraan qabeera jaaladha. Ati tanaan dubbatin illee hin gaafatin jibbee beeku. Isaan surree abootaan ta'a. Achiran bisa surreeni kan rakkatti sammadee deeme maa surree waa kan sana si barreessaan jiru waan gubadheeti maan naa ta'e isa hoo deemte. Afaan kan keeti maan naa ta'e isa hoo surree deemte. Maala barreessite garuu hin barbaadu waan dhabduun takkatti akka isa foon hin eeggatu bakka. Anallee na shakkita. Si shakkoo osoo hin taane hin fedhu kaa qalbii isaa kana jalaa cabdu ani inni bakka hin jira miira yoo ta'e illee ofii kiyyaa qalbii cabsuu barbaada malee kaasa'u leeraa sa'ugaa nama biraa irraa akka inni qalbii na ilaa cabeetiin jedhu osoo yeroo isa inni miira keessa seenee waan wii keessa seenee cinqamee maan naa ta'uufiif yookiin maan naa godhuufiif surree afoo deemtee ilma dhiiraati inni miira keessa seenuu danda'a dabbaa afoo yoo ati sochoostu. Adaatillee nan jaalattu jechuudha. Si jaaladha wallaahi shamsii eenyu olittiin si jaaladhallee kanaafatti bara waggaa jaham akkuma wajjin turreerraa bara
jaalalli siif qabu ni beektaa, si jaaladha, si kabaja. Jaalalli si jaaladha demoo no jaalalli gara kaabiitti ka bakka isaa kanaatti bakki asi jaaladhu si'ii miti bakka sanitti obboleetti kiyya bakka isaa shamarran saniif hin jaalattu jaaladhu. bakka kana. Din jaalalli si jaaladhu jaalalli obbolummaatiif jaalalli hiriyummaa hin gaha. Jaalalli isaa demoo hedduu galchuun barbaadu eenyuunillee. Dhiifama garuu mana hin Eenyuunillee jiru alatti kabadaa isin jaalladha. qabaa jira. Parsantii meeqa keessaa meeqa jaalladha? Amma hirdifadhu wallaahi dhibba keessaa waan rabbiin jaalala isaa onnee kiyya kaayee keessaa amma wanta hirdifatu hin jiru hin jaaladha. Eenyu olitti. Maashaallah kaa rabbii wali isinaa urgeessata. Amiin amiin yaa Allah du'aa tana barbaannamee sirri godhe. Ammallee rabbii wali isinaa urgeessu wal biraan isinaa gahu bakka isin yaadanii rabbi isinaa gahu. Amma kanaafuu innillee yookaan qalbimaa minaan jedhe ta'ellee hin beeku batiin gaafatiin kana maraafuu kanaaf inni misiraanaa ta'u. Si jaaladha kasiin jedhe moo. Jechuun inni si jaaladha kanaan jedhe jaalaluma jechuun jaalala si jaaladha barshaan siinaan jedhe jechuun jaalaluma qarana jaalatu iyyuu ta'ee jaalaluma biraayyuu na ta'ee hin beeku ba. Kama qalbii san keessa dhugeeffate. Kiyyaan jaalala biraatiin jaallatu jedhe eenyu olitti amanu waan ta'eef jaalalli inni si jaalatu kama akka si jaaladhu si jaalata malee anarratti ana hiriyaatii yaamti osoo nama biraatu ta'an fidee yoo osoo dhaltuu biraatu birbulchee mana inni jiru iyyuu biraa bahee annama isaa amanuu beekta. Walaa maashaallah rabbiin akkanumatti ni yaadu dhugaa wal shakkuu walirraa fagaatanii illee faayidaan qabu jaalala. Itti fufaata. Amiin hundaan inshaallaati dammoo inni qalbii isheen jedhu sanii qalbiin dubartiitu akka harmarraa ta'anii dhugaa godhattee hin dheebutiin qaba. Itti garuu gooba jechuunaa teessee rabbi. Ati akkana jaalattallee sinsee akkanatti waan shakkitu faasi ayyoo akkanattu se wajjin qaabu. Walaa jechuun fi shakkuu ani waan isa jaaladhuuf waan isa amanuuf si jammar namni shakkii wal faana jiraachuu illee murtisiif hin ta'u taa jaalala qara qabdu si jalaa balleessa waan ta'eef ani wallaahi hedduu hin amanaan illeedha. Eenyu walitti hin amanaan anis se jechuu anaaf yoo teenu lubbuu kooti beektaa. Kanaaf lubbuu tiyya dammoon shakkaaree lubbuu tiyya shakku waan ta'eef akkas isa amanaa akka lubbuu tiyyaa sanitti. Kanaaf dammoo sirraa dammoo abadan wallaahi ani shakkuun kiyyaa moo sirraan shakku. See miti osoo dhalaa biraa waliin haasayanii yaada bikkuma jaaladhe jaalalli isaa kun inshaa Allah onna oofu kanaaf itti na inaafsisa malee jechuu. Shakkee yookiin inni waa akkana narra dalagaa fi miti anuma jaaladhuuf maadiri wallaahi nama raajaa bara waa isaa yoo haasawu. Wallahi rabbi akkanumatti haalaa fi muraachin. Wallahi du'aa naa godhime. Kinqamee maa rabbi wallahi adadaan miidhana dammoo maa oonlaayinii daddaftee cufattaa kalee galgalallee sii dawwala hoo jedhu cufaadha. Waayifaa keedee nama hin dhageessisi. Maali waayifaan kee nama hin dhageessisi? Shabakaa bakka innillee shabakaa. Guys, dhageettanii inshaallah wallahi hedduu tokko bakka anuyyuu hangam biraa godhe garaa na nyaachuu eegalte hin beekani hangara na jaalattiin se'u hin beekne garuu dura garaa jalaa wali himanii dhuguma akkanan na jaalatti akkanatti nama fi tapha rabbiin nu haa godhu tanammoo piraank irra daladde goddanyaadha. Garuu mucayyoon fireeshiidha ta'anii piraank irra daladde sirnaan akkan fedhu sanitti irratti naan dalanne siireesiidhaan silattaasan haa ta'u isin hagasuu piraanki gootee jirti. Asumaan chaanala kana laayik sheerii fi sabiskiraayibii naa godhaa isiniin jedha ilmaan Oromoo walaa jajjabeessinu. Viidiyoon isin dheerate hanga viidiyoo biraatiin inshaallah walitti deebinutti nagaan nuuf tura isiniin jenna. Hanga jireenyi biyya ormaatuun gara nu fageessitee gara ta'ee kun garana taa'ee bilbilumaan piraankii ol godhanii hojii taphatan malee hanga qaamaan wal bira geenutti inshaallah rabbiin nuuf haa laaffisu. Anaa fi maatii kiyyas rabbii wal biraan isin haa ga'u jedhaati du'aayis nu godha. Asumaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Viidiyoo biraatiin walitti deebina.